barreeffama gabaabduu dhaamsa guddaa of keessaa qabdu kan faarfataa Dastaa Insarmuu yaadannoo weellisaa kabajamaaf jaallatamaa erga wareegame guyyoonni 80 darban weellisaa Haacaaluu Hundeessaaf hordoftoota isaa gama feesbuukii yookiis marsaalee hawaasummaa dhiyeessin isiniif dhiyeessa. Walaloo kana kan barreesse faarfataa Dastaa Insarmuuti. Kan isiniif seenesse immoo itichaa guddataa Oromoo Diyaasporaa Miidiyaa ODM irraati. Akkas jetti mata dureen walaloosaa. Sagaleen kee jira, sagaleen kee jira. Meeqa ribaa kaaftee akka of argu goote sagalee kee sana ol footee gad footee fira kee lammii kee gaafa onnachiiftu gaafati garmaamtee ragaddee dhiichiftu iji diinaan boo'a dhiiga gadi naqa lafatu ittiin cita dugdatu baqaqa iji diinaan boo'aa dhiiga gadi naqa lafatu ittiin cita dugdatu baqaqa iji saba kee immoo si wajjin roorra'a haamilee keetiinis deemee tabbabaa saba keetiif ifte akka dungoo baqxee otoo hin bari'in hacee eessa dhaqxe si guulee hin quufnee akka sangaa fardaa kan wanjoon jaallanne akka korma didaa onnee keet guddatee hamma tulluu ga'e jaalala saba keetu ba'aa sitti ta'e malee yoomsi dhibe ofii keef jiraachuun jaalala saba keetu ba'aa sitti ta'e malee yoomsi dhibe ofii keef jiraachuun gabjettee gadjettee waan taajjabaa nyaachuun garaan gooftaa abbaa jedhama mitiiree saree taatee buluu waan iyyoomsii ture saree taatee buluu waan iyyoomsii ture iddituu akka sonsaa duttuu akka bineensaa si dhabuun ni cima artistoota keessaa si dhabuun ni cima artistoota keessaa garuu nan beeka madaan koo eelli koo sin fayyu ta'usat hin duune jiraataa dharrayyuu ta'usat hin duune jiraataa dharrayyuu haaduutu bitamtuun isheen akka saree kan harki waa butu afaan dhiiga bare kan simboon waaqayyoo fuula isaarraa guure kan simboon waaqayyoo fuula isaarraa gu'e haaduutu bitamtuun isheen akka saree kan harki waa butu afaan dhiiga bare kan harki waa butu afaan dhiiga bare kan simboon waaqayyoo fuula isaarraa gu'e utuu buddeen nyaatu kan fayyaatti du'e dameen nurraa cabnaan kosii irratti ganne kan barbaacha hin qabne kan awwaalcha hin qabne kan barbaacha hin qabne kan awwaalcha hin qabne haaduu obbaan garaa kan waliin rukutu inni akka waraabuu qoonqoo isaaf dutu haaduu Yihuudaan innaa laaqu dhoqqee kan saba isaa dhiisee ormatti folloqe kan saba isaa dhiisee ormatti folloqe kan jiraa du'etu du'aadha siin jedhaam siidaa kee biratti suura ka'uu fedhaam buqqeen barargattee dhagaa cabsiteetu siin du'aa gootee foddaan labsiteetu manatti ol dachaatee xumurreerra jetti ati miliyoona ta'uu yoomumaa hubatte ati miliyoona ta'uu yoomumaa hubatte yoo Oromoo irratti duguggaan labsamee yoo seenaan kee badee maqaan kee saamsamee hacee goota sabaa hacee abbaa firaa qilleensa kanarraa sagaleen kee jira yoo Oromoo irratti duguggaan labsamee yoo seenaan kee badee maqaan kee saamsame hacee goota sabaa hacee abbaa firaa qilleensa keessayyuu sagaleen kee jira qilleensa kanarra sagaleen kee ni jira jechuudhaan kan barreesse faarfataa Dastaa Insarmuu yaadannoo obboleessa isaa Haacaaluu guyyaa 80 fuuldura wareegameef hordoftoota isaa gama marsaalee hawaasummaaf dhiyeessedha. Barreessaan faarfataa Dastaa Insarmuuti. Kan isiniif seenesse yookiis walaleesse immoo itichaa guddataa Oromoo Diyaasporaa Miidiyaa ODM irraati. Maarreen maatii Haacaaluu firoottan akkasumas leelliftoota isaa hundumaaf jajjabina hawwaa Waaqayyo Rabbi guddaan weellisaa keenya jaallatamaaf kabajamaa kan dabaan lubbuun isaa dabarte mootummaa isaa keessatti haa yaadatu jenna. Galatooma.
Jaarsa buleen furaqti, jaarsa buleen furaqti, odaa jalatti kamti, odaa jalatti kamti.